hayyuu goota sabaa abbaa gaafa rakkoo yaa falmataa haqaa cunqurfamaaf irkoo goota cimaa jabaa akka feerroo akkam jirta jawaar jawwee koo baaqeerroo dhaamsa nagaa kan koo siin finnee simbirtuun nagaan siitti dhaame mee akkam naaf jirtu anoo hedduun gadde oromoo koon yaade utuun hin dhaammatin tasan ba'ee bade utuun hin dhaammatin tasan ba'ee bade mee ati akkami oduu wayiin dhagee hidhaa jirta jennaan hedduu tokkon na'e ijaan sin argine qeerroorraan dhaga'e maaloo natti mikaa dhuguma si hidhanii oromoof gadda irratti gadda dabalanii dubbadhu jawwee koo nattin callisinii jira yaa haccee koo jettii koo kiilolee gaafa sumana hidhanii yooman oolee bulee bakka kee an ciccitee kuma kitila haa du'u jedheensiif of kennee anaa lafaa ka'uu qilinxoon na dhahan osoon siif dhama'uu qilinxoon na dhahan osoon siif dhama'uu duruu na barbaadu shiranaa xaxanii dhugaa oromoo dhoksuuf anaan na hidhanii saba koo ukkaamsuuf intarneetis muranii ana qofaa miti hedduutu hidhame qeerroonis si duukaa hedduu wareegame mee ati akkami iddoo jijjiirratte lakkii osoo jennuu nu gattee sokkite osoo nu sin argin dhokattee adeemte qeerroo si duukaa deeman akkamin simatte qeerroo na duukaa deeman sirrittan simadhe isaantu natti mi akkati hidhamte ani jaalladheen miti kanan badee sokke osoon an hin beekin na qabani kokkee osoon an hin beekin na qabani kokkee inni ani beekadhe yoom anaaf oole ree edaa si qabachuuf an ajjeesanii ree duruu si qabachuuf yartuun hidhii nyaatti duruu si qabachuuf yartuun hidhii nyaatti dubbadheetan ture OMN irratti akkam tahaa jirtan erga si hidhanii qeerroon maal siin jedhan sitti callisanii gaafati hidhamtu sirratti ilaalanii lakki yaa haccee koo qeerroon hin callisne itti muddaa jira takkaalleen sodaanne biyya keessaaf alaan qeerroon tokko ta'ee maqaa kee ol kaasee addunyaa marra oofee waliin ga'e abshirnaa fi yaadin an homaa hin ta'u sobaan nashiranis dharri haqam moo'u sababa dhaan qaba kanan itti abdadhe rabbiinis naaf jira kanan amanfadhe nuuf jirta jennee osoo si abdannu atoo deemtee kutte atoo silaa deemtee osoo si jaalannu atoo nu madeessite madaayoo munqoorre goota hedduu keessaa kan akka keen garre dhaamsa yoo qabaatte hacceenatti madhu bakkuma jirtutti nagaadhaan jiraadhu bakkuma jirtutti nagaadhaan boqadhu waanan godhun dhabe garaan na gubate gadheetuu na nyaate fira koo fakkaatee lubbuu biliqabaatuuf maafan gola naanna'a saba koof falmee du'een bakar waaree ta'a saba koof falmee du'een taaddasaa birruu ta'a jedhee tan dubbadhe anoo hin sobne ka diinaaf sodaan qabu atuu na beekta ka kanaafan nyaadhame dabreera humaami lammiitoo saba koo walitti naaf waami oromoo marattuu dhaamsa koo naaf dhaami oromoo marattuu dhaamsa koo naaf dhaami ijoolleef maatiin kan koo haadha manaa koo faantu hedduun isin yaade mee akkam naaf jirtu natti hin aarinaa wabiin koof milkiin koo yaaddaniin boo'inaa adaraa yaalmaan koo sin jalaana fudhatan osoon hin beekini nagaattillee jedhee osoon dhaammatini qabsaa'aan ni kufa qabsoon itti fufa diinan sodaatinaa ol ja'aa dubbadhaa qabsoo fiinxaangaa haa tokkummaan falmadhaa kanumaan dhaammadhaa nagaadhaan jiraadhaa jawwee koo nagaatti dhugaasin jaalladhaa jawwee koo nagaatti dhugaasin jaalladhaa oromoo saba koo waliif naa birmadhaa oromoo saba koo waliif naa birmadhaa nagaadhaan jiraadhaa oromoo saba koo waliif naa birmadhaa bilisummaa argadhaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بلين وللوتنا عن بريسنة
walaluma Facebook irratti copy godhanii share godhan takkaan hedduun toltee miira keessananiinaan waan tokko itti idee edit godhee qaqqaceelchee sagalee waraabe walaloo biraataniin barreessu jirus nin jira inshallah ugaan ifin fixee waa hunda xumuradha isiniif gadhiisa bakka jirtanitti nagaa isinitti haa ta'u jabadhaa falmadhaa wassalaamu alaikum nagaa tura